Ficcitii miliqxe waan gara miidiyaa fideef namoonni baay'een naqiiqaa jirtu. Wanti nan itti dabale hin jiru. Dhugaa jirtuun gadi baase waan ta'eef har'allee borullee dhugaa jirtu dhoksu. Ashama harka fuunee hordoftoota amantii Arsiitiif bakka jirteetti nageenya waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Har'a viidiyoo birootu walitti deebinee jirra. Viidiyoon kaleessa hojjedhe irratti namoonni hedduun dheekkamtanis jirtu. Gara keessaatiin illee koomentii jalatti illee jechuudha. Kanaaf jechan dubbadhe keessatti obbolaan koo musliimaa yoomis immoo fachiisee irra deemidhaan har'allee dhiifaman isiniin jedha. Inni biroo immoo obboleettiin koo kan akkaawuntii jijjiirratti naarrabsaa turte guddaa galatoomii eenyu akka taatellee sin beeka waan ta'eef iyyuu guddaa galatoomii galata guddaan sirraa qabasin jedha. Arrabni kee homaas naan godhu jechuudha. Nama arrabni namaa yookiin jechi nama duubatti na deebisu yookiin immoo na cabsu miti. Kanasumaan beekuu qabda waan ta'eef jechuudha. Namni gaafa gara miidiyaa dhufu waa lama qabateeti. Tokkoffaa deeggarsas ni argata, deeggarsas ni dhaba, arrabas ni argata, waa hedduu argata. Kuni beekamaadha waan ta'eef sammuu koo amansiisan gara miidiyaa dhufe waan ta'eef homaa natti hin fakkaatu waan barbaadde jechuun mirga qabda waan ta'eef jechuudha. Yaada dhuunfaa mataa keetti asumaan arrabni namaa duubatti wanta godhuu barbaadu tokko irraa duubatti nan deebisu sin jechuu barbaade. Na cimsa kan duraa caalaa na cimsa na jabeessa ana jechuudha. Kanatti aansee immoo maaliif icciitii sun gadi baha jettee yoo kan aartu ta'e homaa gochuu hin danda'uun. Maaliif haalli amma keessa jirru baay'ee ulfaata. Sababiin isaa namni kun nama guddaadha. Akka ustaaza tokkootitti nama beekaa, nama nu barsiisuu danda'u, amantaa kam keessaa ta'uuti namni nama nu barsiisuu danda'uudha jechuudha. Har'a namni kun gaafa nuti dogongoru, gaafa nuti badii hojjennu nu gorsee nama karaatti nu deebisuu danda'uudha malee gara keessatiin haala kanaan ijoollee dubbisee ijoollee karaarraa dabsee sana boodammooti ijoolleen gara miidiyaa dhufanii akka waan biraa dubbatan yookaan taasisu ta'e amantaa kam keessattuyyuu gaafan argu callisee bira darbuu hin danda'u waan ta'eef jechuudha. Oromummaa walitti qabna, amantaan kan gilliiti. Haa ta'u malee garuu immoo wal arrabsuun wal xiqqeessuun nu hin fayyadu waan ta'eef jechuudha. Inni kun immoo akka keenyaa wallaalaa, akka kiyyaa wallaalaa osoo hin taane nama beekadha jechuudha. Nama keessa gadi bu'ee wanta hundaayyuu beekudha. Akkasumallee immoo nama waa'ee amantaa barsiisu tokko ta'ee bakka hin taane kanatti gaafa argamu ana nan gammachiisu waan ta'eef jechuudha. Dasna hin jedhu akka nama amantaa barsiisu tokkotti, akka nama beekaa tokkootitti. Gaafa miidiyaa irra bahe nama beekaa wayii fakkaata. Gara keessatiin immoo hojii daa'imni hin hojjenne hojjeta jechuudha. Hojii daa'ima irraa hin eeggamne hojjetaa jechuudha. Kanumaadha. Inni biroo immoo warroonni dhimma amantaa yoo barsiisuu barbaadde waan jettanii waan garaagaraa barreessitan ani dhimma amantaa irratti barsiisuu barbaadee osoo hin taane wanta raawwatamaa jiru irrattin yaada kennadde. Yaada kennachuu immoo chaanaala koo irratti mirga nan qaba. Viidiyoo kaasee warroon jettanii waa hoddinaan jettanillee jirtanii galatoomaasumaan. Sababiin isaa namni kun sirrii hin hojjenne sagalee isaa kan ol baase waan sirrii hin ta'iniif nu dogongorsiisuu hin qabu, karaarra nu dabsuu hin qabu waan ta'eef jechuudha. Dhugaa yoo walitti himna ta'ee nuti warree biyya Arabaa jirru baay'inni keenya nama barumsa osoo hin xumuriin garara dhufeedha. Yoo guddate 4-10 warra barateedha jechuudha. Warra baranneedha jechuudha. Baay'inni keenya nama muraasa nama barumsa xumureetii gara biyya Arabaa dhufe. Kanaafiyyuu dandeettii waan tokko dubbifannee sirriitti hubachuu rakkinna qabna. Kanaaf immoo warri nuti beekadhaa beektota jedhanii warroonni nu barsiisan kun immoo gara keessatiin dhufanii haala kanaan ijoollee gorsanii ijoolleedhaan waan hin taane itti haasa'anii ijoollee itti erganii amantaa isaanii jijjiirsisiisanii sana booda immoo gara miidiyaa dhufanii akka ijoolleen nama arrabsitu yookiin amantaa biroo xiqqeessan akka nuti wal tuffannu yoo nu taasisan kuni anaaf sirrii miti. Har'a zinnaashu baatee amantaa keenyas ta'ee amantaa kamiyyuu gaafa arrabsitu Oromoon walitti bu'aa jira, wal jibbaa jira, wal ceemmaa jira, dhugaa yoo walitti himna ta'e jechuudha. Eenyumtuu yoo amantaa ofiitirratti gaafa amantaan nama jalaa tuqamu
eenyumaa hin gammachiisu, hin aarsa waan ta'eefiyyuu jechuudha. Namni kun beekadha, akka ustaaza tokkootti nama beekadha waan ta'eefiyyuu nu gorsuu qaba. Amantaan kan gilleeti, abbaan amantaa kam keessayyuu haa jiraatu, inni immoo itti haala kanaan ijoollee gara keessatiin keessa deemee jala deemee ijoollee amantaa keessaa baasee erga baasee immoo bahanii jiru ishii fedhii isaaniiti haa jennuuti ofii isaatii deemee ijoollee kana dubbise jechuudha. Kanaafillee sagaleen ragaan hin jira. Kaleessa viidiyoo san hanga dhumaati irratti yoo dhaggeeffattanii jiraattan sagalee sun ni jira achi keessa jechuudha. Ofii isaatii ragaa ofitti bahe. Amma masiit amantaa san keessatti na hafe. Masiillee akka godhe godheen amantaa san keessaa baasa jedhee yeroo inni haasa'u Zinnaash waliin sagaleen isaa ni jira jechuudha. Warroonni kanarratti maaf gallakkiste jettanii qeeqaman irraa qabdani warra rakkina qabdan dhiifa manaa godhaatii jechuudha. Dhugaa jirtuun gabbaase malee wanta hin jirre tokko gadi hin baasne. Har'a wal xiqqeessuun kun kan dhufe osoo namni kun nama beekadha waan ta'eef gara keessatiin haala kanaan waan akkanaa kana waan isarraa hin eeggamne kana osoo inni hojjetuu baatee wanti kun hin jiru jechuudha. Oromummaa walitti qabnaa. Amantaan kan gilliiti. Namni kamuyyuu amantaa kam keessa haa jiraatu maaltu nama san jala oofee waan akkanaa kana jechisiisuu isa eegsise isarraa hin eeggamu jechuudha. Innis dogongora guddaa qaba. Erga ijoolleen jijjiirratan garuummoo inni haala kanaan jechuudha. Masiin amantaa ishee jijjiirrachuu barbaaddeetii ishee Zinnaash jijjiirrachuu fedha qabdi. Inni kan irratti haasa'aa jiru ammallee yoo ta'e akkuma godhe godheeta masii amantaa san keessaa baasaa jedhee haasa'a namni kun. Gaafa gara miidiyaa bahee dubbatu nama beekaa, nama waa nama barsiisu, nama kabajamaadha. Gaafa mootii gara keessatiin waan biraa haasa'u akkasi. Iccitiin kun nu jalaa baha jedhee hin yaanne yoo dhugaa ta'e garuu jechuudha. Maaliif osoo kana beekate waan akkanaa hin raawwatu. Inni keessumaan raawwate, keessumaan hafa jedhee dhiise. Garuu immoo miliqee jalaa bahee jira jechuudha. Wanti kun jalaa bahee jira. Kanammoo itti beekuu qabna. Hundumti keenyayyuu obbolaan koo beekuu qabu. Akkuma ani kaleessa maaliif jedhee gaafinatti ta'aa ture sanii obbolaan koo maaliif laata wanta kanaa kun kan uumamaa jiru kan ta'aa jiru nurratti jedhanii warroonni hin beekinillee beekuu qabu. Namoonni akkanallee akkanattillee of xiqqeessanii jiraachuu akka jiraatan beekuun keenya dirqama waan ta'eef. Ana asirratti waa'ee amantaa barsiisuu osoo hin taane namoota gadhee akkanaa kanarratti immoo hin deeggaru tasumaayyuu ta'e taanan. Warroonni natti aartan, warroonni akkaawuntii jijjiirtanii dhuftanii koomentiidhaan illee na arrabsitan iccitiin nama kanaa maaliif baheedha kan isin aarse malee wanta birootii miti. Iccitiin isaa immoo bahuu qaba. Namni beekuu qaba, ani beekuun qaba, obbolaan kiyya beekuu qaba waan ta'eef. Malee ani bahee amantaa biraa hin arrabsine gocha inni godhee fi gochuma jechuma Zinnaash jetten dubbadhe waanuma Zinnaash jetten jedhe. Wanti biraa wanti nan itti dabalee fide tokko hin jiru. Osoon sagalee isaanillee fiduu baadhee wanta akkanaa koo hin jira jedhee to'ii an irraa dubbadha ta'e hin sobda jettanii akka koomentii irratti naa barreessitan abdiin qaba. Nan beekan ture jechuudha. Garuu akka mirkaneeffataniif akka hubattaniif waan saffidee chaanala koo irratti gallakkise. Wantan qeequu qabu irrattis nan qeeqaa. Wantan deeggaruu qabu irrattillee immoo nan deeggara. Amantaan kan abbaatii garuu dogongoranii immoo nu dogongorsiisanii saniin booda uummata walitti naquu hin qaban waan ta'eef jechuudha. Dhugaa dubbanna yoo ta'e dhaloonni maal irraa barata ree? Namni tokko beekadha waa'ee amantaa barsiisa yoo ta'e gara keessatiin deemee haala kanaan ijoollee akkana godha yoo ta'e mee maal irraa barattu? Si nama beekaa tokkorraa waan akkanaa kana hin eegdu? An irraan eegu garuu maal nu barsiisa ree? Gara keessatiin akkana gochuun maaliif barbaachise? Haa'ina haasa'a yoo ta'e gara miidiyaa akkuma miidiyaa irratti dubbachaa jiru haala saniin dubbachuu tokko. Inni biroo immoo amantaa isaa keessa warra jiran akka amantaa isaanitti ciman isaan barsiisuu qaba malee maal gochaa ijoollee hordoftoota amantaa biroo keessa jiran maaliif achi keessaa yaasuun barbaachise? Xiyyeeffannoon isaa maaliif achirra ta'e? Gocha akkanaa kun isarraa hin eegamu. Ani qeeqa kan irraa qabullee yoo ta'e isaadha malee nama biroo irraa miti. Obbolaa koo musliimaa nan jaaladha, nan kabaja. Ammallee yoo ta'e jechan dubbadhe kana keessatti obboloota koo musliimaa yoon isin mufachiise dhiifaman isin gaafadha. Amantaa kam keessa yoo haa ta'uuti. Mee ati osoo qeesin tokko haala kanaan haala ammastaasni kun raawwatuun qeesin tokko ijoollee gara keessaatiin dudubbisee
ijoollee amantaa jijjiirrachuu hin barbaadin iyyuu haala kanaan ebeluna hafe amantaa san keessaa baasuun qaba jedhee osoo inni waan akkanaa kana hojjetee dhageesse zim jettee bira dabartamoo namoota birootiif akka barnoota ta'uuf jettee irratti dubbatta. Kuni suquuquu hin qabu dhugaa jirtu bahe waan ta'eef hiccitiin miliqxee jalaa baatee anomaa gochuu hin danda'u. Beekadha waan ta'eef isaadha waan namni haasa'e. Waa'ee amantaa irraa kan jettaniif ani waa'ee amantaa barsiisuu barbaadee osoo hin taane waan ta'aa jiru irratti garuu yaadan kennachuu qaba. Akka nama miidiyaa fayyadamu tokkotti waan inni irraan jaalatin tokko, waan natti dhagahame tokko, waan na hin gammachiisin tokko, waan nan dura ofii kiyyaadha. Osoo wanta sana hin beekin gaafii natti ta'e tokko immoo namoonni biroollee baruu qaban waan ta'eef iyyuu jechuudha. Innaa viidiyoon kiyya guyyaa har'aa kana fakkaata. Hanga viidiyoo birooti walitti deebinutti turtii gaarii isiniif haa ta'u jecha dubbadde keessatti yoo musumoo fichi isiniif ta'u.